Oromoo miti. Ati bar nama bar gurbaa himuu dide. Waanuma gurbaa sin hojii qabduu na dhibee bara. Amma silkii isaanii qabdanii mi? Silkiidha. Ah. Silkiidhaan dalagu boon sirraa hin dalagu. Isaa siif bilbilaame? Siif fide Hassan. Hassan namni fide eenyu? Ala aboo. Ati qabamuurra, ati lubbuun teeboorra, lubbuun tiyyaa baatu jee baay'isisee barreeffa. Ani waan irra. Maaliif ni beektaa? Aha. Aboo akka goonu akka goonu. Akkaan qoradhee akkaan jala deemaa turetti osoo deemnuu irra geenye karaa kana kutaniidha. Namni Hassaniif fidaa Hassanii ba'e eenyu? Kana. Kana haa, Kun kana. Kun Hassanuma deemu. Anama. Ati. Ala amma. Aboo si Hassan irraa bakka bu'ee dhufee bara. Mucaa. Ah. Maa baafachiifte? Himiin siin jennu harkatti Hassan irraa maa baafachiifte reefu siimi? Ni himaan jiru. Tamam. Himi. Amma isin laal. Ijoollee isoo laal makiinaa tana achi yoo fedhaniin gurgura namni as keessa hin argu hin jiru. Makiinaa ta'e gurguree Makiinaa tiyyaa barta Hassanii miti. Tahas siif Hassan takka siif Hassan takka laal Garaagarummaan qabde. siif Hassan takka laal tamam makiinaa ta'e gurgureetiin biyya tanaa deemaan yoo Hassan baasu baatte tamam Namni dhokatee namatti adeemsa. Asitti waan isi goonee anuti si jala inni nama miidhani jira. Inni nama hedduu miidhee jira. Aywa. Hassan na'ummaan beeku. Na'ummaan beeku. Sii gala. Saniifuu ani gurbaa hannaa qabu qoonnoo jitu minaan jee. Qurbaan qabii tuminaan jee. Qabee tun tuma malee ani nama inni ta'e hin beeku ani. Isaa wajjin namni meeqa? Isa wajji moo? Baasanii wajjin namni meeqa? Tokkichaa malee nama biraat kan hin tumin jiru. Isuma tokkichaa malee Hassan nama 100 hedduu qaba. Nama hundi isaanii fuula hidhatanii deemanii sin jebar. Amma qoy. Hassan sun ati dalagaa qabaa jette. Dalagaa isaa ta'etti nama qabee akkana godhuun. Okay, eega dalagaa isaa taate miyyoo jee dubbatu sanuu Hassan. Wal beekaniin immoo akkamitti maara dhaabbateetti miyyoo jecha maa jaa duuba maaliif akkasitti dalagaa kijibaa hima? Moo filma isaati? Waan seen akkasitti dalaguun filma isaati? Miyyoo ni jaalata inni. Akka maaliif duuba maqaa namaatiin nama tumaa? Moo akkami? Ani hin beeku gaa waan isaan jidduu guutanii. Hin beektu ati mucoo sanoo? Ani mucoo san hin beeku. Hin Ani beektu? Hassanumaan beeka. Hassan gurbaa kana. Maashaallah Hassan beeka. Gurbaa tokkicha kana. Waa fuula kaa miyyoon amma duraa'u miyyoon tamma Sunduqa irraa qabee fidee. Mucaa ilma Fuula haadha. kaan. Oo, ilma haadha rooba. Aboon Afrikaa hanga qomarraa Him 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 him. Oljii Haya. namni micciyoo Hassani qabee fide siimi. Anaa miti. Maaf Hey. jibdaa? Ani micootamiin qabee fide. Miyyoo namni Hassani fide si. Anaa miti. Nuti Gurbaa anuma kobbula hidhate. Anuma kobbula hidhate. Sumaa fuulee. Dhaggeeffadhu. Anaa miti. Laal waan guddaa kanaan asii sirra kaayee morma kee sirraa muru nimti. Niin himayya. Him yaa. Haa, niin Him him. Bakka irraa micciyoo fiddeetti. Haa, niin hima. Him him. Niin himayya. Himi boobu yaa kaasirre. Narraa achi qabe gaa. Haa him yaa him. Yoo fuulatti akkasi dhoosaal. Hafuurri na citee jira. Yallaa yallaa him. Duuf hin deemaa bara. Yallaa him. Gantaa ta'e. Isin ajjeesuu feetanii? Si jee akkan sirraa murraa'u. Yoo isin ajjeesuu feetan na Hoo dhaggeeffadha. Hoo Dirqama baay'ee baadha. Isin Oromoodhaa miti akkasitti qabdanii isin baargeessanii kan gootan. Dhaggeeffadhu. Nama 100 qabaa dalayduu qabaa jetti. Warri dhalaa fidus kophaan. Warri dhalaa fidus kophaadha. Warri dhiira fidus kophaa Warri miti. dhiira fidus kophaadha. Dhaggeeffadhu an akkaan as keessa naafaareen ta'e ni beektaami. Ahaa. Yeroo dheeraa akkaan isin jala jiru koo qabdaami. Ah. Isin yeroo meeqa na dura fiiguu turtan magaalaa keessa hogguu na agartan. Arraa beekaatii fi na dhuftee Hassaniin baafadhu jetteen. Na agarte bon na agarreeti. Hassaniin namni reefu Hassaniin baafadhu yoo siimi makiinaa karaa irra dhaabee Anaa miti. An Eenyu? an bishaan bitadhe jechuun gabbeeni. Nu harkanii jiranii tokko sunu. Gurbaa kana Mucaa. fuula isaarraa mul'ata. Hassan himi. Mucaan nama miidhame siin caccabsaa ta'e Hassan himi. Fuulatti si caccabsaa kana. Amanamaan Eh? dhaggeeffadhu. Amanamaan Hassan guddaan eenyu? Kana boo beekamaadha. Anaa miti. Anaa Baartu jiru kanami. Abbaan guddaan Hassan amanamaan Haya. si an harkaan si qaba. Abbaan guddaa amanamaa moo? Mucaa Amanamaan Hassan. dhageessaa. Ah. Lubbuutee barbaadamoo. Ati immaa lubbuutee baasuu barbaadamoo. Lubbuutee taphachuu An barbaadamoo. lubbuutii an fadha. Lubbuutee fitamii. An Hassan sanuun beeku. Hin beeku. Hassan sanuun beeku. Nun geessa nu geessa nu geessa. Isiniin geessa. Bikkaniiru nu geessa. Hassan ammanti yoon isin geessi beekame. Isin si booda na. Bilbiliif. Dhage. Bilbiliif. Dhage isin booda ni beekame. Telefoona keetiin bilbiliif. Telefoonni kaan. Gurba Hassani. Yalla qabi bilbiliif telefoona. Gurbaan kun dhage. Bo bilbiliif. Aboo dhage. Eh? Ati yeroo dhage maqaa kee eenyuti? Ani moo Ah. birraa yookiin Maqaan Muktaar isaa naan dhaggeeffadhu, maqaan jedhan. isaa. Na baruu feetaa birraa yookiin Muktaar. Wallaaleetiin. Beekaa jaasana gaafata beekaa na gaafata. Laal fuulattis cabsaa Ah, nan cabsee miti. Telefoona bilbiliif. Ama bilbila Hassan harkaa qabdaami. Eewa. Ifiifuu isaas bilbila. Itti bilbilee naan kaasu kan. Silkiin tutte isaati bara. Kalaas yalla. Laal dhaggeeffadhu. Aboo asii dhiifnee biraa namichaa kana. Bar nama reefu Hassaniin ati qabamuurra ati lubbuun teeboorra lubbuun tiyyaa baatu jee baay'isisee barreeffa. Ani waan irraa. Maaliif ni beektaa? Aha. Aboo akka goonu akka goonu. Akkaan qoradhee akkaan jala deemaa turetti osoo deemnuu irra geenye karaa kana kutaniidha. Namni Hassaniif fidaa Hassanii ba'e eenyu? Kana. Kana haa, kana. Kun Hassanuma deemu. Dhageessa aboo kiyyaa kana amma isaanii tokko kutte beektaa. Tamaam asitti Mahammad biraa haa ta'u. Mahammad Kun saamaan turtaan. Beektaa amma wakkiinis bakrii baatee Bakka bu'aa bakka bu'aa Hassan gurbaa kana. Asitti kophaa siinetti. Asitti gaara keessa kana si bira deeman. Tamaam. Maal na hiitan? Maaliif siina maaliif siina? Bineensa as jira. Ay bahaar akkamitti bahaar walakkaa keessan achi bulchitan gumee. Ani ichuma geessu naan jaa mala dalagaa. Aboo ati Allah Allah Allah. Uga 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 us uga. Us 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 us. Ni jetta. Oke be oke oke. Oh Mamat Mamat dhageessaa. Mamat bira haa ta'u kalaas. Haa ta'u mee. Eh Mamat. Ana amma akka ta'e amma siinii beektaa warra gurraan mutan qaba. Maal inni beektaa mucaan kun nama lubbuu gurbaa san saniif kannee dhufe walii galtummaan si gurbaa san qabdan maali? Gurbaa hamma. Hassan Naan tokko afur afur dhumee obsa. Afuura. Afuraan bira si deemne. Bishaan dhooba bishaan dhooba saagaa. Bishaan hin jiru. Har'aan borullee Bahaar qoqoo jettanii. borullee noo bishaan obaasanii miti. Amma si silkii. Hassani bilbiladhu Silkii Hassan harkaa qabdanii mi? Achumatti yoo bilchaane hin dhabnu Hassani miti. Bira taa'uti bira dhimee yoo. Maaliif amma ni beektaa kan namaas fidaateetiin jira. Nama Mucaa. fe'inee jira. Adeero qulfii ta'e. Tamaam osoo ati gartuu shuf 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 shuf. Allaan makiinaa tana achi yoo fedhaniin gurgura namni as keessa hin argu hin jiru. Makiinaa ta'e gurguree. Makiinaa tuttiyyaa barta Hassani miti. Taas siifi Hassan takka siifi Hassan takka laal. Siifi Hassan takka laal tamaam makiinaa ta'e gurgureetiin biyya tanaa deemaan. Yoo Hassan baasu baatte tamaam. Namni dhokatee namatti Asitti waan isi goonee nuti. Si jala. Namnummaan nama fixaa turee kana dhokatee. Kana boo badaan bana amanamaa isaati. Namtichi baarri limee naqee. Maaliif makiinaa tana bitan? Dhiiga Oromootii miti jirni Oromoo tarii buusanii kanneen manni. Nyaatanii ammoo. Dhageessaa adeero maasalaama. Fidi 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 khalaas kaamera fidi khalaas kaamera kaamera khalaas bira taa'e tamam. Kun obboleeyyan kiyya alhamdulillahi rabbil alamin kunoo akkana dhiifne biraan nu yaanu yaana. Mucaa kana yoo fuula agarsiifne mucaa nurraa maru jiru dhagee Nuruddin mucaa kana yoo fuula agarsiifne mucaa kana karaatti hin dhiisan tamam nuti kana akka malee goonee jirra tamam. Miilaan siidhuu fedha. Laala hordoftoota laala laal caakkaa keessa mucaan amma viidiyoo nurraa maru jiru kun nama as keessa dhalate akka isaaniiti. Tanaafuu isaas hin garsiifnu nuti mucaa nyaachifnu tamam roobaa waan fidu hin qabu mucaanis fuula hidha jira tamam roobaa waan takka hin fidu. Roobaa yoo ati nuti asis hin ajjeemne harkaa bahuun kan jiru tamam. Gaafa san dhufe ba'a. Maamme bira taa'e kalaas nuti yaaneetiti yaaneetiti isa barbaanna. Nama si gaafate. Anaatu itti gaafatamaa wanni footoo ta'e as keessatti agarsiisiniif waan deebi'aniif lamada waan sirbaataniif jecha hanga dubbiin tokko tokko baatu ati hin baatu. Kalaas. Akkasumatti teessa. Afaanis hin dubbatin caluma jibra taa'e. Sooti yoo dhagee immoo waan biraa jaa hidhuma firraa hidhuma irratti miilatti miilatti deef miilatti deef miilatti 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 hordoftoota keenya. Akkana gaaboo alhamdulillah rabbil alamin nama Oromoo dhukkee irraa kaasaa oole kalaas. Maammi ati sootii fittiin kaasiniiti sootiidhaan dubbatiin hin caltaa'eef. Isin Oromoo miti. Ati bar nama bar gurbaa himuu dide waanuma gurbaa sin hojii qabduu na dhibee bara. Amma silkii isaanii qabdanii mi? Silkiidha. Silkiidhaan dalagu boon sirraa hin dalagu. Isaa si bilbilaame? Siif fide Hassan. Hassan namni fide eenyu? Ala aboo. Siite yala laa Nuruddin nu kaasi. Boo. Gartaa maammee miilaa sidee harkaa sidee. Kalaas. Anaa si deebite qoboota. Si galee amma asuma ol seetu. Gaafa Hassan fidde immoo gaafa Hassan fidde gabbaatu. Si galee hoo adeero gaafa san kalaas kalaas hadis nu kaasi albe Nuruddin kalaas. Dhaggeeffattee? Azaanii salazanii. Anaa si deebi'a. Taa'e xixiqqoo. Makiinaa isaa tanaan karaa irraa meeysa irra hin. Yalla nu kaasi Nuruddin kalaas. Isaa karaa irraa meeyseetiin deebi'a. Taa'e. Alhamdulillah keenya kun egaa baafannee ijaa alhamdulillah rabbil alamin mucaa wanni maqaan kaasiniif mucaa wanni hin dubbatin jenneniif yoo asootii ijoollee iska dhalatte ni beekan mucaan nu wajjin jira ijoollee nama haqaati tanaaf maqaan kaasin jennee anamaatu irraa achi deemee haasoo jira tanaaf hin dubbatin jenneen hordoftoota keenya alhamdulillah rabbil alamin isaa asi dhiifnee biraa yaa'u jirra booda bootaan jijjiirraaf insha Allah ta'ala deemnee fi Yaani egaa nagatti maa salaam adeero nu kaasaba kun hordoftoota keenya asi dhiifnee biraa yaa'u jirra alhamdulillah rabbil alamin. Kottaa seenaa aboo Nurtiin seen makiinalla seenii sititi Maamme baansii. Maama baaba baansii. Hin beektu namaati beektu miti obboleessa kiyya maammee namaati beektu miti calji si biraa taa'u him namaati beektu eenyu himta Mamaati mittala. Eenyu himta خلاص boo yaa Nurtiin makiinaa seenaa خلاص alhamdulillah rabbil alamin hordoftoota gaa خلاص yaani nagatti alhamdulillah rabbil alamin takkanaati kunoo makiinaan isaatis nu harkeerti ilaala makiinaan isaatis nu harkeerti akkana dhukkee irraa haa jira.